amma bakka itti argamnu kun dhaabbata qonna qindaa'aa Tsadee jedhama. Ganda Saadamoo keessatti kan inni argamu. Dhaabbanni qonna qindaa'aa Tsadee lafa hektaara 240 qabu hojii adda addaa keessatti hojjetu keessaa biqiltuun dhaabbataatiin muduraan jechuudha lafa hektaara 80 uwwiseeti jira. Hojii ashaaraa magariisaa duukaa sochii cimaatti taasisaati jira. Kana keessaa avukaadoon jira, appiliin jira, loomiin jira, burtukaanni jira, roozmeriin, roomaaniin jira. Bal'inaatiin oomishamaati jira. Bal'inaatiin oomishamuu qofa otoo hin taane gabaa giddugala biyya keenyaa Finfinneetti bal'inaatiin dhiyaachaati jira. Gabaa giddugala biyyaa irra darbee gabaa biyya alaatti dhiyaatee ekspoort istaandardii karaa istaandardii isaa guuteetiin qophaa'ee hardi kaarensi biyya keenyaa fi argamsiisaatii jira. Dhaabbanni kun hojii qonnaadha karaa guutuu ta'eetiin kan inni hojjetu. Appilii irra deddeebiitiin dhaabbata kana keessatti akkuma hooggansa olaanaa magaalaa keenyaa, hooggansa sektara diinagdee kutaa hawaasa adda addaa keessaatii fi ogeeyyii qonnaa sadarkaatiin jiranii isinuma haana waliin taane daawwachiisaa turreerra. Oomishti bal'aatu asirra jira. Kuni appiliidha. Appiliin yeroo ammaa kana gahee irraatii oomishti isaa guuramaatiiti jira. Guuramuu qofa otoo hin taane gabaa suuparmaarketii adda addaa magaalaa keenyaatti illee hin dhiyeessu. Magaalaa Finfinneetti illee suuparmaarketii gurguddaa jedhaman suuparmaarketii beekamoo ta'anii fi hin dhiyeessu. Gabaa biyya alaafis ekspoortii hin godhu. Appiliin egaa faayidaa adda addaa qaba. Faayidaa fayyaa namaatis iddoo olaanaa qaba. Dhibee adda addaa irraatii nama fayyisuu ittisuu hin danda'a. Karaa biraatiin immoo diinagdeedha jechuudha. Diinagdee hardi kaarensi faana wal qabatee kan jiru diinagdee maddisiisa. Appilii yeroo biraa biyya biraatti biyyoota garaagaraa appilii biyya akkasiitti oomishaa jedhamee suuraan beeknu magaalaa keenya keessatti qabatamaatiin qonnaan bulaan keenya haa ta'u, jiraataan magaalaa keenya haa ta'u, hooggansi keenya haa ta'u, appiliin ta'uu akka danda'u, oomishuun akka danda'u, oomishuu irra darbee diinagdee keessatti gahee isaa akka bahuu danda'u, dhaabbaticharree cimsuu akka danda'u qabatamaatiin iddootti argamee fi keessumaa yeroo adda addaa gabaaf dhiyaachaa tureera. Bara kana immoo oomishti isaa karaa adda ta'eetiin toleetu irraa sassaabamaa ture. Kan dhaabbatee misiraachuu adda addaa kennaa jiru hin jira. Kan dhaabbatee qofa otoo hin taane biqiltuu appilii danfisee namni dinagdee isaa gaggeessu himaataatiin gurmaa'ee dhuunfaatiinis kan dinagdee isaa gaggeessu magaalaa keenya keessa jira jechuudha. Hin gurgura biqiltuu kana qopheesse yeroo ashaaraa magariisaa dhaabbiif ga'u biqiltuu biraas itti dabalee hin gurgura gabaa fi dhiyeessa. Magaalli keenyas hin bita, magaalli biraas hin bita. Isa kana dhaabbuutiin oomisha dhaabbii biqiltuu kana babal'isaa oomisha appiliirraa argamu immoo dachaan dabaluufi kan hojjetamaa jiru. Muuxannoon asirraa argame muuxannoo salphaadha jechuun hin danda'amu jechuudha. Qabatamaatiin waan odeessanirraa waan fagoo irratti akkas ta'ee jedhanirra waan qabatamaatiin arganirraa irraa qonnaan bulaan keenya barata waan ta'eef kan kanarraatii barateetiin maasaasaa keessatti dallaasaa keessatti biqiltuu oomishuu danda'eera jechuudha. Oomishuu qofa otoo hin taane biqiltuu sanas gurguree jiruuf jireenya isaatti gaggeessuun jalqabameetii jira jechuudha.